Oromoo ga'ee seenaa saree kagidee rakkootti kagidee bal'inallee akkanatti ka'ee dubbachuun kun bataaf itti nu gammachiisa nama maraa hin gammachiisa dhiira dubartillee hin gammachiisa. Anu guddisee dubbataa fi miti namuu dubbate yaaqa amma ga'utti ka dubbatamu seenama ilma Oromooti mirguma ilma Oromooti ka dubbatamu. Ani waa gabaabama dubbachuu barbaade amma dhugumatti ilmi Oromoo heennama falak tokkichuma haymaanoti illeen adda addaan bakka lamatti yoo qoodame islaama kiristaana illee ta'e masaratiin ilma Oromoo heennama falak tokkichumaan ilma abbaa tokkichaati. Amma yoo ay deebine namuu seenaa ofiitiif taakkala seenaa ofiitiif namni hunduu du'allee jiraatallee harkallee muramallee harmallee muramallee dhiiraa dubartillee kuni ka seenaa irrallee jiru kan namni illee sammutti illee beekee har'a waggaa 24tti ammallee irra deebi'amee ulfaatamee yaadatamee ka dubbatu ta'a. Gaafa jirrinaa Taaddasaa Birruuti fi Maammoo Mazammiraa Hayilamaariyaam Gammadaa fa'a seenaa kana jammaranii tokkoffa akka anu fi beekutti harma aanolee fi asitti lammata deebisanii kan jammaran jirrinaa Taaddasaa Birruu fa'a jara kanneen dheeratti asii waamanii aanaa lama dheeratti koottaa jedhanii aanaan heexosallee asirillee kadheerallee achitti koottaa jedhanii seenaa Oromoo kana yaadachiisuuf taakkaluuf sigiliif yookaan keessa jiran asii ijoolleellee daa'ima ta'uu garuu hin bu'e nama jaartuu taatu wajji bu'ee afurfii keessa jira. Warri immoo asii saqaawwamu hin jira ka seenaa kana saqaawwamuu barbaadu hin jira. Duuban nutti yaa'an wotaadarallee fuudhanii achitti dheeratti duuban dhufanii. Isaan arginaan inni ree jiraan Taaddasaa Birruu akka reeffachirra dubbatame yeroo san keessatti mallaa Itoophiyaa itti gaafatamaa xoora azaajiiti mallaa Itoophiyaatti akka garii utuu hin taane jirinaala ilaalanii sodaatanii makiinaa isaanii arganii jennaan nurraa dhaabatan waan gorsaa mara dubbatee akka halkan dukkanaan bariisan bari'u seenaan Oromoo haga feenillee cinqabnu haga feenillee affanamnee barri amma keessa jiru kun nu azzanu Haayile Sillaasee jechuun afaan didee bari'uun hin oolu jabaadha wal qabadha Oromummaa keessan faana dhaya heenna falakuu ta'uu keessan faana dhaya akkasitti jedhanii dubbatamanii wayita jedhu macarrashaa gubbatti maal jedhee jiraan Taaddasaan achi olaalanii makiinaa hin argan kararra dhaabatan dhufu sodaatan amma isaan arginaa an amma isin biraa deemanuu amma hin deemnaa yoo nu deemne immoo isin fixanii isin ani haa bitu warra Oromoo kaan asitti bahee dhumuu hedu warii gurraacha qalatan ta'e arraba qalatan ta'ee isin haa bitu adii qalatan ta'ee isin haa binnu yoomunu amma hin deemna jabaadhaa nullee duunu seenan hin du'u ka jammarsan kana jabaadhaa geeffadhaa jedhanii nu bira yoo isaan ka'an karaa hulluqqoo arba goosaa jedhanii namni as keessatti hin beekaa dheeraa keessatti yoo isaan gaggara galan nullee fardoo seenna yoo dhugaamannu akkuma sangi makiina mangulufanii duuban nutti yaa'anii nun dhaqqabne jalaa kan. Taaddasaa Birruutiif Maammoo Mazammir takla haymaanotitti fadhiisan qabanii gallaan isaanitti maqabamanii ija tiyyaan argan guddaa biraatti fi dheefallee bahee guddaa biraatti fillee bahee ija tiyyaan arge takla haymaanotitti wayta muka dhaabanii bakka jaarti jirutti yaanoo yaa'ee hin jiranii fannisuuf yoo dhaabatan Addisaaban kunni fuun boo'uu qixxaa'ee fuun ililchuuf qixxaa'ee yoo muka jalaangaanii makiinan fuudhanii jedhan maal jedheen jiraallee Taaddasaa Birruu minxaa fi xuruu fi afe hirmaayee ho'i minxaa fi xuruu fi afe kan diigame irra raftaa qophaa'e anilleedu seenan ilma Oromoo hin hafu yoo inni jedhe Maammoo Mazammirillee magaala kurfaa isaa imimman busoo ife itti dubbattan jarri kunis ilaalaa minxaa fi maal afneenisi marzii xuruu fi afe tola si qabi harka duubatti baasanii yookaan ol baasanii makiinaan jala dhufee
إسام الفنساني مكينتين جلد أكونوا مرزين لفت أول من دافين لفت أول جل إنسان أتيل كنا أركض جدني إذا أكونوا نوبكائي إلما أروموتي بكائي رب إنجلني هاجو أكريك أما أسر رب تمي مراك وجه ربي إلما أرومو أنا بكجلس من قسمة جت فلانية تقول جت يومي مرجع سينا آتي كار كمرا أما تبجم بربادو جزء كبا بروس سو إن ربما أسين نجاي تكوبا إسرين أسكت ستى أما مكان أدا يود دبين ناركا بدا مرينا تكوا أسين بتجد أنساني وان برا ودونتاني أكنت سينا نوتكتار تلساني ilmi duuban jiru kun illee seenaa kana dhagaa'illee qabatillee dhiiraa dubartillee dhageessillee qabatillee ilma amma jiruu fi ka dhalataa jirutti nuu saruu ka kana nuu goota dhugumatti isin galatoonfanna. Dhugumatti isin galatoonfanna. Seenaan ilma Oromoo eeyiin qabdu. Seenaa diigamaati miti seenaa haqaati. Akkanatti akka loonii nuu gorra'amanii akka bineensatitti nuu tokkofamanii nuu fannifamanii رب الليل وغرغاري قفت الليل وغرغاري كيسا نوفي هر ملكي لما رومو اللي يقامي ملكي سباب سب لموت اللي يقامي كيسا تري كي تهدم كي تركتن كي تجبن هر عوام في إني وجبت هر كينا مبرفني هر كينا نوتاني كفر دوس كينا تاي كبر رسوس كينا تاي afaan keenyallee immoo nuu bahee nuu ka'ee itti hojjetannee nagaan jiraachuun kun mirgaa fi malee addatti mootummaa biraa hin diina nu adduma akkana taane hin jedhu ilmi Oromoo hin jennellee hin jedhullee mirga ofii namni beekuu barbaachisaa jismii keessaa harki lamaan tokko bisa tokko mirga ilmi Oromoo akkanatti wal beeke seenaa kalee tarillee kaafachuun أبوني كينا سينا ما فدوتا كرم دوات كهرم اتمرمي كهرك اتمرمي كما درانون أجيب تنساني كما أرك تنساني هركر لي مرمني أكا كشابو شيطين نساني أما لا برو أجت اللي وما دبنا كبادو تجا هركا يكني جنان كنو هركو ما أولو جنة بساجة لكبير هاي نتايسكوي يو نجد توكو أيكن جنان توكو سولين هركا ستكنا كنا هور يو نبدا غير وقتي كيسي كبا فرّا بيمته يصلي يوم أجلسني أكنان تاكله أمّن أسينغاي لفظ التنوبريسي علم التنوبرسي إنتاج التنوبرسي علم أرومو إنتاج أرومو ما تاو سينان كنا بيكمه أمار اللي مرجع كبا أمارو تجراي اللي مرجع كبا تجراي دبوب اللي مرجع كبا دبوب أرومو اللي مرجع كبا أرومو أورنتين